Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtu daawwattoota kiyya? እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? የምትወዱኝም የምትጠሉኝም kana jaalattanillee kana jibbitanillee waa'ee kiyyaa fi kan Muktaarii maaliif akka viidiyoo duubarra deemaatiin waraabdanii gallakkistaniif hin beeku. Caaltuus ta'e, Beezaas ta'e, Hawwiis ta'e, maal barbaaddaniiti? Iccitii namaa baastaniitiin miidiyaarra gallakkisuun maalin? ፍላጎታችሁ ሊገባኝ አልቻለም። Hedduu kana aarse immoo kabeezaati. Mana keetiin na waamtee viidiyoodhaan na waraabuun kee haa ta'u. Akkasitti Caaltuun mana keessa keettee, Caaltuun na tumsiistee, indaganaa viidiyoo immoo waraabdee irrii gallakkisuu keessan. Haa dhageettu, Caaltuun dhugaa baruu barbaaddini dhaga'uun isii haa dhageettu, bareedaadha. Hedduu naa salphisteerta, waan hedduu naa salphisteerta. Kana jechuu kootiif Muktaar akkanatti aartuun hin beeka. Muktaar garuu an si rifachiisuus si aarsuus hin barbaadu. Ati aartee guyyaa takka akka fuulli kee badee arguu hin barbaadu. Garuu mootuyyuu kana hunda kan godhe Beezaaf Hawwiidha. Iccitiin kiyya dubara deemanii na waraabanii gallakkisan. Eega dhugaa baruu barbaaddan bar na teessistanii haasa'uun ga'eedha. Anaaf Caaltuu wal bira keettaniitiin dhugaa jirtu himi bakka. Keetiin hin eegalamne osoo naan jettanii bareeda ture. Isin garuu na duuba viidiyoo kaastanii viidiyoo san uummanni haa argu jettaniitiin uummataaf gallakkistan. Qoy, jaalachuun anarraa eegale moo lammaffaa fuudhuun Muktaarirraa eegalame? Miti bar, hedduu lamaa sadii afur fuudhanii kan jiraatan jiru. Ilmoo isii jettan takka qabdi bar, sadii afur immootuyyuu da'ee kan afuraffaa, lammaffaa, sadaffaa irra fuudhanii jira bar. Maaliif kiyya akka nama waan haaraa ta'eetitti ol kaastaniitiin akkanatti dubbattu? Hawwi dammoo maal barbaadde atin? Caaltuun maaliidhaan si shawwadde akkanatti? Anaaf ati ijoollee biyya takkaatimi, maali akkanatti oduu odeessuun maaliif barbaachise? Iccitii namaa baasuun maaliif barbaachise? Gaaf kaan dhagaadhaan mataa adda na baasisiistanii dhabdan. Jessisiistee turte. Maal fedhiin keessan maalin? Hawwi, qoy, በምግብ ነው የተሸወድሽው? Nyaataan si shawwadde moo maallaqa sii kafalte moo maalin? Caaltuun maal si godhe? Kottu anka isii caalu sii godha። ከሷ የሚበልጠውን እኔ ላድርግልሽ። ምንድን ነው ፍላጎትሽ? ምን ፈልገሽ ነው? Beezaas maal barbaaddeetti? Maallaqa garaadhaan si shawwaddee moo ana hiriyyaa ta'e dabarsitee kan laatteef maal argatteeti? Sanuu na teessistee Simraan iccitii nama anaan ala itti himattu qabdaa jettee si malee hin jiru Beezaa. Jiruu koo ni beekta, isa dura dabarse aarsaa dura kaffali san ni beektaami. Sun hin taane mootuyyuu nama hin taaneef aarsaa kaffaluurra immoo nama naa ta'uuf aarsaa kaffaluun bareedaadhaami. Muktaar immoo akka naa ta'u sirriitti beeka. Waan isii jettaniif miti. Yoomillee taanaan immoo abadan abadan, wallaahi an Muktaarin hin dhiisu. Yoomillee taanaan addan hin baastan. Isinii miti, isinii oduu walii ganda keessa hafarsuu miti, maatiin kootu Muktaarin addan hin baasu. Isinitti hima, kana beekaa ishee. Jaalattanii jibbitanii inni yaada keessan. Waan isin jaalattaniif jedheetiin inni wanta dhiisuuf hin jiru. Waan isin jibbitaniif immoo waan jaaladhu hin jiru. Bakka. Ani ana malee isinii miti. An sammuu kootiin yaada malee sammuu keessaniin miti. Onnee kootiin jaaladha malee onnee keessaniin miti. Eega jaaladheerraa jaaladheedha bakka. Maal, jaalalli tasa nama qabdiimi? Inde miti, Muktaarirraa mootu nama akkana jiru kanarraa miti. Nama homaa hin qabne, nama surreeyyuu seeraan hin hidhanne irraa jaalalli nama qabdii bar. Godaanaa tadaadaarirraa jaalalli nama qabdii bar. Muktaar osoo fuudhuu baate hagana haasoftanii hin haasofitan. Lammaffaa fuudhe maali jettanii hin haasoftan. Simraan lammaffaa heerumte jettanii hin haasoftan sila. Kana garuu oduu gootaniitiin ol baastanii iccitii namaa akkanatti hafarsitaniitiin hin baastaniif maal feetaniiti? ምንድን ነው ፍላጎታችሁ? Caaltu dhugaa beekuudhaa miti kan barbaaddu. Muktaar narraan ka biraa jaalatee jira. Muktaar narratti fuudhee jira. Maali jettee kaasoftuuf, ka boottuuf, ka uffittuuf dhugaa beekuufi? Eega dhugaa beekuu barbaadde mootu anaaf Muktaar waggaa tokko guutuu wajjin jira. Bakka. Muktaar akka yoo kana jedhu akka aaruun beeka. Bar maaliif iccitii baaste jedheetiin akka inni natti aaruun hin beeka. Garuu mootuyyuu haa beekani dhugaasaa, Muktaar anillee homaa gochuu hin danda'u. Waggaa tokko guutuu yuutuuba Muktaariit irratti homaa gallakkisuu wanti dinneef yuutuuba kan anatu irra dalaga. Argitee Caaltuun hin aarti jennee homaa irratti gallakkisuu dhabneef kanaaf. Dhugaa jiru immoo eega baruu barbaaddeetiin akkanatti ka uffittu taate, dhugaan jirtu anaaf Muktaar wajjin jira waggaa tokko guutuu. Muktaar ni sirreessaa, ni itti himaa. Maatii keetis kiyyas ni amansiisaa, Caaltus ni amansiisaa. Eega humni isaa danda'e mootuyyuu lamaa miti sadii haa fuudhu, maaltu si cinqesi? Simraan Muktaariin hin dhiisti jettee Caaltu of hin gowwoomsin, wallaahi billaahi of hin gowwoomsin, hin dhiisu an. Yoomillee taanaan Muktaariin addatti si bira si qofatti dhiisuu hin danda'u. Gowwaa ta'uu kee garuu kanuma irratti baasii hafe, ati gowwaadha bar. በጣም ሞኝ ነሽ ሞኝ። Dhiifama akkana jechuu kooti, Muktaar, atillee dhiifama Caaltuu itti dubbachuu kiyyaaf. ግን akkamitti namni tokko Ramadaana guutuu abbaa warraa ishee manaa bahee haga sa'aatii 6 eessa turte hin jedhamu, taraayita salaatee dhufe egguu jedhuunis amanuu, aannan bitee deebi'a jedhee egguu ba'us amanuu, hedduu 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 isaa yogguu yaaduyyuu Caaltuun nama akkamii osoo taate akkanatti usti jedhee. ለካ በጣም ሞኝ ነሽ። በዚሁ ልንገርሽ እሺ። ግን ይቅርታ፣ በጣም ይቅርታ ስለሰደብኩሽ። ስድብ ሳይሆን ልንገርሽ ብዬ ነው። Sitti hima jedheeti malee si arrabsuu barbaadeeti miti. Muktaar osoo kee qofa ta'e dhugaa bareeda ture. ግን si'ii miti, aniyyuu sodaa keessa jira. Si'ii miti, aniyyuu namni biraallee Muktaarin jaalatee dhufinnaa jedheetiin sodaa keessa jira, sitti hima. Maaliif Muktaar nama jaalatama. Dhugaa dubbachuudhaaf Muktaarin hin jaalatin jechuun hin danda'amu inumayyuu. Mee laali, atiin iyyuu Muktaar haasaa isaatirraa, adeemsa isaatirraa, jechoota inni dubbatu irraa, waa hunda isaatirraa nama jaalatamuu bar. Aniyyuu ta biraa dhuftee narraa fudhatitti jedheetiin sodaadha beektaa. ግን ani akka keetii gowwaa miti. Akka keetiititti us jedhee gadi lakkisuun bakka inni deemu, bakka inni oolu, eessa jira, eessa oole, maal nyaate, maal dhugaasaa sirriitti beeka. ዝም jedhee akkuma inni gadi lakkisuun. እሺ አንቺም ደግሞ ሞኝ አትሁኚ። አንዳንዴ ብልጥ ሁኚ። Of miiteef waan argattu takka hin qabdu. Waan ati of miiteef, waan ati boosseef, ilmootee qabattee miidiyaarra baatee akkanatti Simraan akkana na goote waan jetteef, Simraan Muktaariin isa si yaaddee, wih, mucattiin tun miidhamaa jirti, akkana taateerti, kanaafuu Muktaar natti haafu nama jedhu miti ani. Yoomillee taana Muktaariin dhiisuu hin danda'u. Hawwiin immoo oduu hafarsuu fi oduu haasa'u irratti tokkoffaadha. Jabaadhu. Jiruu nama biraatis diigishee jabaadhu Hawwii, aqqaaxarii aqqaaxarii deemii kaanii kaanitti odeessi. Wanta ati argattu mee ni argina. Kafaltii ta'ee garaa ta'ee wanta ati argattu mee ni argina. ቤዛ በጣም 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 ነው ልቤን የሰበርሽው። Dhugaa dhugaa hedduu isaa onnee koo cabsiteerta. Maaliif hiriyyaan an qabu takkittiin sii jedheetiin yaadaa ture. ግን ati nama akkasiiti miti. Maal akkamitti hiriyyaan bar obboleettii caalti. Hiriyyaan bar obboleessa ofii caalti. Waan warra obboleessa kiyyatti, waan obboleettii kootitti ni min bar sitti himaa ni beektaami. ግን atin immootuyyuu akkana baastee miidiyaarra na baasta jedhee takkuu yaadeen beeku. እውነት ነው አዎ ውሸት አትወጂም, soban jaalattu nin beeka. ግን sin sobnee bar, dhugaa jiru sitti himee jira. Ati garuu viidiyoo keessee na tumsiisuun kee, Caaltuun achi teessee na dhaga'uun isii annatti hin dhaga'amne. Maaliif beekuun isiin ooluufu. ግን miidiyaarra baastee akkasitti oduu walii gadi oofuun አይደረግም። ወላሂ ቢላሂ አይደረግም። hin godhamu ወላሂ። ቤዛ ነው ያዘንኩት፣ ከልቤ በጣም ነው ያዘንኩት። Hordoftoota kiyya, wanti ani amma dubbachuu fi miidiyaa onni kana viidiyoo dalaguuf wanti na baase, bakka na duuba deemaniitu viidiyoo kaasaa gallakkisaa jiranii. Maaliif uummanni akkanatti taatee gagga'eetiin hin onni jedha? Haa beeku, hundi keessanuu beekaa. Warri na jaalattanis, warri na jibbitanis, ani isinirraa dantaan qabu. Na jaalattanii na jibbitanii isin Muktaarii miti. An Muktaar qofa nan jibbin. Keessan yaada keessan waan feetan ta'a. Komantii feetan barreessaa, na arrabsaa, maal jecha nan galchuu kasanii. ግን dhugaa haa beektaniif har'a as viidiyoo afoo dhaabadhee wanta jiru, haqa jiru isinitti wanni himaa jiruuf, bakka dhugaan ba'us isaan oolu. Turus bahee jira. ግን Muktaar an obsee jira. Akka ati natti aartu osoma beeku viidiyoo kana dalage. Hedduu obseera Muktaar. Humna kootii ol ta'e. Bakka hin dandeenye, bakka kana caalaa obsuun hin danda'u. Dhugaa jiru beektee, Caaltuunis uummannis dhugaa jiru haa beeku. Haga yoomititti akkanatti dhossaadhaan deemna? Haga yoomititti maatii koo dhokadhee, hiriyoota koo dhokadhee, haga yoomititti? Muktaar, akka hedduu si jaaladhu, hedduu si kabajuun beekta. ግን bakka hin dandeenye. Wanti isiin goote sun sirriidha natti fakkaata. Waan sirrii hin goones na waamtee akkasitti mana ofiititti waan jiru nan dhossinii, anaafati hiriyyaadha jettee waan muluu egaa ani itti himeen booda mana keessa Caaltuu keessa akkasitti na tumsiisuun ishee waan dhosse hunda, iccitii kee hunda na baasisiisuun isii hin hanqanne, akkasitti na tumsiisuun isii naaf hin galle. Maal fakkaata? ቤዛ ደግሞ ከአንቺ አልጠብቅም ይሄንን ማለት ነው። Sirraan eegu kana. Maaliif akka akkana na goote illee hin beeku. Anaaf ati jibbaa takka hin qabnu, wal lola takka hin qabnu. Maaliif akkasitti baasteetiin na tumsiiste? Beezaa hedduu si jaaladhaa ture bar. ግን ለምንድን ነው እንደዛ ያደረግሽው? Maaliif akkasitti iccitii koo na baasisiisteetiin hin gallakkisiiste? Sanirraatiin kan biraaf immoo viidiyoo mana keessa gooteetiin immoo Beezaa dhugaa hedduu sitti aaree jira. Hedduu isaa sitti aaree jira. Afaanuma kiyyaa wanta wajji dabarsine wanta jiru hundayyuu ni hima bakka egaa Muktaaris immoo akkanatti aartuun hin beeku. Kana dubbachuu kiyyaan akkanatti aartuun hin beeku. Gan Muktaar bakka dadhabee jira. Amma humna kiyyaan ol ta'ee jira. Wanti hundinuu baasee dubbachuu qaba. Maaliif asiin hiriyoota kiyya dhabaa jira? Asiin maatii koo dhabee jira. Namni an jaaladhu, namni ani iccitii itti himadhullee akkana gochuutti jira. Na duuba viidiyoo kaaseetiin gallakkisuutti jira. Anaa miti ka dhugaa baase. Beezaatuyyuu kana muluu na godhee miti. Gan Muktaar hedduu hedduu dhiifama guddaa si gaafadha. Kana gochuu kootiif akkanatti aartuun hin beeku. Amansiisaan ni amansiisaan naan jedhe. Caaltuu dhossinee nama hunda dhossinee hiriyoota koo maatii koo nama hundayyuu dhossineetiin wajjin jiraataa akka jiru guyyaa tokko ni hima jettee kun waggaa tokko fixee jira. Sababa Beezaatiin garuu dhugaan jirtu baatee jirti. Eeyyanii namni dhugaa beekuu barbaadde dhugaan jirtu anaaf Muktaar wajjin jirra. Waggaa tokko guutuu wajjin jira. Garuu mootuyyuu an jibbaa Caaltuus hin qabu. Mee badiin koo maalirra? Muktaarin jaalachuu kooti moo badiin? Lammaffaa inni isinirratti fuudhuudha moo badiin? Naaf hin galle isinillee wanti akkanatti na jibbitanii narratti roorristanii. Nuun hin eegalamne lama fuudhuun nuun hin eegalamne bara. Waan jaalalaa immoo hundi keessanuu ni beekan. Namni hin beekne hin jira natti hin fakkaatu. Hullaachuunis lafa qatta hagana aaftanii hagana loluun Caaltulleen of tasgabbeessuu qabdi. Gara miira biraa akka seenu goota malee wanna hir'istu takka illee hin qabu. Yoo gallakkisaa jirti jedhee waan Muktaar irraa fagaadhu sitti fakkaate. Abadan abadan yoomis taanaan an Muktaar hin dhiisuu hin danda'u. Tana duras jiruu tana Caaltu dabarsee jira. An tana duras nama nan feeneef jedhee aarsaa hedduu kaffalee jira. Nama akka Muktaariitiif immoo aarsaa san caalu kaffaluu barbaada malee Muktaariin yoomis taanaan ni dhiisa jettee hin yaadu. Garuu na duuba deemaatiin waan viidiyoo baasteetiin dhugaan jiru kana jetteetiin gallakkistu kun siif fayyadu sillee. Dhugaa eega beekuu barbaadde ee anaaf Muktaar wajjin jira. Abadan du'a malee mootummaa Muktaariin namni adda na baasu tokko illee jiru. Maatii Beezaas taate Hawwiis taate namni barbaaddan. Dhagaa immoo Beezaa wanta ati kana gooteef indoom ana naa salphiste cinqamaa turemi namni maal naan jaa jedhee cinqamaa turemi ati na qarrastee gallakkisuun sun dhugaan jirtu akka baatu ta'e nin beeka akka Muktaar natti aaru nin beeka. Muktaar akka malee akka cabu nin beeka bar akka inni hin miidhamneef jedhee garuu an as biratti hedduu of miidhaa jira. Maaliif inni hin himin kanan godhin simraan kanan ta'in kanan dubbatinne anatu waa muluu sirreessa yogguu jedhu ishii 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 jedhaan waggaa tokko tureef jira. Waggaa tokko obseefii jira. Ni beeksisa maatii kootis ni beeksisa Caaltus ni beeksisa naan jedhee hayyee egaa akkas taate eeguu obsuun dadhabuu jedhe. Ofillee miitee nullee miidhuuf hin deemu. Muktaar sillee si jibbeetiin si jaalata gan jaalalli biraa nama qabuu hin danda'u moo maali Caaltuun akkam yaaddeeti? Ani immoo yoomillee taanaan sitti himaa ammas irra deebi'ee sitti himaame yoomillee taanaan Muktaaris siif dhiisuu hin danda'u. Waliigallee haa jiraannu yoo jette waliigallee jiraachuu dandeenya malee Muktaariin siif qofaaf dhiiseetiin Simraan adda jiraatte inumayyuu hin yaadin. Hawwiin immoo jala deddeemtee ka akkanatti qabaaxxartu ka akkanatti cadhiste oduu ooftu ati duraanumaa jiruu isaanii anaanti ka diigaa jirtu sii malee sabaaqee. Oduu kaanirraa fuuteetiin ka odeessaa deemtu viidiyoo qarratsaa deemtu maal si fayyada ati boru maalirra bu'uu fedha maal barbaada shamtu nama akka keetii oduu wanni ooftu arginu ishee ati oduu ooftu kaan deemtee haasofta kaan deemtee haasofta maal argata jidduu kana moo Caaltuu maallaqa irraa argatta moo isii bira deemteetiin garaa guuttataa jirta sanii garaan si shawwadde moo maallaqaan si shawwadde moo maaliin si shawwaddee jirta akkanatti ati boru ani hoo jedhi ani barbaadeetiin bika Muktaarin jaaladhee bara jaalalli tasa nama qabdi ati hoo boru ka sadi qabu irratti osoo jaalalli si qabe maal ta'u edda harki harka deebisaa bara hin dubbatu maaliin maal feetee Anaaf ati nama biyya tokkoo ta'uu keenyarraa silaa ollaa ta'uu keenyarraa wal kabajne iccitii walii dhossine yoo balleessaas qabaadhe na gorsitaa malee oduu baastee himta jedhee hin yaadne. Sin dhiisu immoo yoomillee kana Hawwii fi Beezaa abadan isin hin dhiisu. Yogguu dhiisuu iyyuu barbaade ammaan booda hin dhiisu. Shakkii takka malee isinitti hima. Hin dhiisu, hin dhiisu, hin dhiisu. ምን ከኔ ምን እንደምትፈልጉ አላውቅም። ምን ፈልጋችሁም ደግሞ እንደዚህ ወሬ እንደምታወሩ አላውቅም። የማምንሽ ቤዛ ራሱ አወጣሽ አይደለም ሚስጥሩ ተሳካልሽ። የምትፈልጊው ነገር ምን ሰጥታሽ ነው አንቺን ሲሸወደችሽ? Maal si kentee shawwadde Beeza? An iccitii baasuu keetiitti kana aarsan beeku. Na tursiisuu keeti mana keessa isii keetteen. Ishi mana keessa haa teessu isiin. Anallee iccitii haa baasisiisi haadha keetti caaltu. Viidiyoo maaliif na waraabdeetiin akkasitti yoo isiin na tumtuu akkasitti odeessin maaliif gallakkistan? Maal barbaadde? ምንድን ነው ፍላጎታችሁ? Beeza, atis nama akkanaa turte moo? Sin beeku aadaa sin beeka jedhe malee aadaa namni nama hin beeku. Waan isin beeku natti fakkaata. Keessattuu Beezaa waan si beeku natti fakkaata. Waan barbaadduuf oduu kana jaalachisaniif. Beezaa siyyaan hinumaa kana goote jedhee hinumayyuu tilmaamee akka ani nama hin amanne na godhe. Muktaar bakka dhibbaa isaa beeknee anillee boqonnaa kee jedhee jiraachuu namni hundi beekee, Caaltuunis beektee, jaalattee jibbitee eeyyamuu isii akka lolle waan beekuuf. Eeyyama si gaafachaa miti Caaltu. Si waan miidiyaa irra baatee eeyyama na gaafattee jettee booda dhageesse. Ani eeyyamtee fi dhiistee kasanii nan galchu. Maaliif giddii kee eeyyamta qaba. Jaalattee dhiiste. Muktaarii wajji waggaa tokko guutuu wajjin turre isiniin jedhu gargar turre mana tokko keessa mana naa kireessee mana tokko keessa. Hiriyaa kiyya oshee bira bule, Sa'idiin bira bule, ebaluu bira bule, ebaluu bira bule yoo inni jedhu ni amanti. Inni garuu na bira ture. Maaliif haa beektu sitti bakka hanga yoomitti wal dhossinee hanga yoomitti dhossaadhaan walitti dalagamtu tokko illee jirtu. Dhugaan ni qallatti malee hin cittu akka jedhamu sana. Hanga feene dhossinus, hanga feene goonus, gaaf tokko dhugaan ba'uu isaa oolu. ሙክታር በጣም በጣም ይቅርታ፣ በጣም ይሄንን በማለቴ በጣም ነው የማዝነው። ግን ምንም ማድረግ አልችልም። እውነቱን ሁሉም ሰው እንዲያውቅ ስለምፈልግ ነው። እስከ ዛሬ ድረስ ሚስጥሮችን በሙሉ ደብቄ ይዣለሁ። አሁን ግን ጊዜው አሁን ነው። ከቤተሰቦቼ፣ ከጓደኞቼ፣ ከሁሉም ጋር የተለያየሁት በአንድ የተነሳ እንደሆነ ታውቃለህ። ከአሁን በኋላ ግን ምንም ነገር ማንንም መደበቅ አልፈልግም። ሁሉም ሰው ማወቅ በጣም takkas jaalladhu beeku በጣም ነው የምወደው barbaadu viidiyoo kana dalaguu kiyyaan immoo dhiifama guddaa si gaafadha. Waan hundinuu obsadha. Obsi immoo daangaa gaafa tare ni dubbatta. Obsee obsee obsi daangaa tarii jira, bakka dubbachuu waan qabuuf dubbadhe malee Muktaar wanta si miidhuuf yookiin immoo iccitii kennaa aliyaamuun si miidhuu barbaadeeti miti. Dhugaa namni marti haa beeku jedheeti. Kun argaa jirta, viidiyoo na duuba footoo kaasanii maal jedhanii gallakkisaa jiru. Kanaafuu dhugaa jirtu mee baay'eetiin itti hima jedheetiin malee si miidhuu barbaadeeti miti. Kanaafuu Muktaar, ati akkanatti aartuu hin barbaadu. Akka si jaaladhus ni beekaa. Aarsaa hedduu siif kaffaluu barbaada. Muktaar, wallaahi hedduu isaa si jaaladha. Si dha'uu hin barbaadu. Caaltuu waan isin na gootes argitee jirta. Viidiyoo kana barbaadeetii miti. Dirqamaan na duuba deemanii viidiyoo na kaasanii galakkisaa akka jiran ni beeku. Muktaar, wallaahi dhiifama guddaa si jedha. Si kabaja, nagaa humnaaf ture sin jedha. Galatoomaa daawwattoota kiyya, amma booda oduu jirtu marayyuu haga har'aa wanna dalagaa keessa turte Muktaar illee wanna wanti jedhe hunda isiniif ibsina. Yuutuubii kunis anaaf kanamee kiyyaa subscribe gochuun hin dagatinaa isiniin jedha. Isin jaaladha, galatoomaa isiniin jenna.